Dhiisi nan dhiitini. Dhiisi nan dhiitini maaf duubaan na dhiittaa? Waan ani dhaabbadheef atis dhaabbataa jirtaa. Gaafa ani kufe bar atis ni kuftaa. Maaloo na hin darbin akkan taane taataa. Kufaatiin hin ooltu ashaboo jiruuti. Jiruun kan mi'ooftu kan kufee ka'etti. Ati na darbitus gootee akka balfaa duubatti osoo hin taane fuulduratti kufaa harka kootiin qabadhee ol uf kaasa lafaa. Osoo miidhameeyyuu iddoo itti kufetti akkamitti hafaa kufaatiin mo'amee akkamitti rafaa dachee arraabadhee ka'a akka bofaa. Ati garuu gaafa madaala kee kan ittiin dhaabbattu isa ammaan tana utubee si baatu ufumaa darbattee duuba garagaltu gaafa na kuffiftee ofii duuba kuftu gaafa duydi kan kee lamatti si citu gaafa bu'aa dhabdee faayidaan ala taatu yeroo san hubatta akka maraatoftu silas nama badii booddeensaa hin toltu. Osoo si kadhadhu na dhagahuu diddee gaabbuun kee hin oolu sheenofteetiin booddee gaafa harkaa miila qaama hundaan cabdee gaafa akka buuqqataa lafarra munyuuqxu dhaabbachuu dadhabdee fayyaa naaf ta'a.